Kun raadiyoo Nuural Hudaati. Raadiyoon Nuural Hudaa sagalee uummata bal'aati. Nuural Hudaan soora qalbii Musliimaati. Nuural Hudaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoo Nuurul Hudaa? Alhamdulillah, gargaarsa Rabbii guddaatiin sagantaa guyyaa kamisaa qabannee istiidiyoo seennee jirra. Sagantaa guyyaa har'aa keessatti akkuma adeeffanne qophii jaarmee bultii Islaamaa isiniif dhiheessina. Murtii dhaddacha jaalalaatii fi riqicha sunnaa kan nuuf dhiheessan sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa Sheek Muhammad Waadooti. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisee halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisee ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhaggeeffattoota televezyiinii Nuur Hudaadha. Gama sagantaa keenya sagantaa riqicha sunnaadha dabarraa sanirraa gaafataan waan jedhu maqaan kiyya kaatu qa'aa jedhamaa jedha. Intala takka gartee bultii ijaaruudhaaf jaaladhee dubbifadhee isiinis qeebaltee manguddoo erga dhunaan jettee ja'a. Bultii ijaaruuf gaafate. Eega gaafate manguddoo ergadhu jetteen. Gaafatuun isaatilleen sirrii. Yoo waan cubbuu waan macasiyaatti dabaluu baate. فليس عليكم جناح فيما عرضتم به من خطبة النساء. ربين كي سبحانه وتعالى كنجا. دلين سنرة تاني. مال كيستي cubbuun qabdan jedha. فيما عرضتم waan cinaa qabdanii dubbattan keessatti. Sun maalirraaji? Walaa junaaha calaykum cubbuun isin irratti hin jiru. Fiima carradtum bihi min khixbati nisaa'i. Qaadhimanna dubartiitirraa. Aw aknantum fi anfusikum. Yookaa waan lubbuu teessan keessatti dhoysitan keessatti nin fuudhaa yoo of keessatti dhoyfattanii deemtan cubbuun qabdan jedha. Tayyib. Intala takka isii fuudhuu barbaadde moggarra yoo haasawatte macasiyaan hin jiru jedha Rabbiin. Tayyib. Dubbifachuu ni dandeeysa, garuu walaakin laa tuwaaciduuhunna sirraa wani dhoowwaadha. Maali takka lafa jala wal haalaalluun hin ta'u. Uffata yoo fi kaayanii laalanii dura wal laallee walit dabalamnee walit qananiinee achi booda yoo walii taane waliin deemna, yoo waliin ta'in ammoo addaan fagaanna jechuun dhoowwa. طيب، إلا أن تقولوا قولا معروفا. Jecha gaarii gartee waan cubbutti kararraane wajji haasa'uu dandeessa gabaabdutti jechuudha. Intala takka gaafadhe jee gaafachuun kee sirri siin jenna ni dandeessa. Isiinis na qeebalte jee qeebaluun isiitilleen eega gaafachuun kee sirrii ta'e qeebaltiin isiitilleen sirrii. Karaan isiin ittiin qeebalte ammoo warra si ergite ni keenya achiin ta'a beeyte dhugaa isiiti. Garuu ammoo osoma ammaan guddoo ergachuuf qophaa'u katujjaara tokko dhufee dubbifatee isa qaalii gootee isana jalaa heerumte jechuun jira. Warri illeen gartee ni kaa godheef ija. Dura gartee waan khayriidha takka itti ariifatuun gaarii. Wama khayri waan jannatu sina qullee itti ariifadhu. Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum. Ariifadhu dalage. Akkasuma waan khayrii hundaa'u itti ariifadhu. Waan cubbuu waan hin ta'in cabcabii si barbaachisa jechuudha. Jarjarsuu arrabsamaa san kan ta'in jarjarsuu gartee jarjarsuun kun alkhaxa'u akhul cajuulaa jedhan, jarjarsuun dogongorri obboleessa jarjarsuuti jedhan. Namni tokko jarjaree jennaan waa balleesse jedhan. Jarjarsuu arrabsamtuu sanii miti. Waan tokko bikkaa likkaa xiinxallanii of keessa yaasanii bifa qaceelaan sirna qaceelaadhaan saffisaan waan san dalaguun barbaachisa. Namni tokko yoo dhufe haajaadhaaf nama tokko waa kadhatuuf dhufe osoo waan san wanta naaf dhufe jedhee hin ibsin taa'eetuma haasawe isuma akkasitti jiru tokko fiigee dhufe isaa sa'a tokko sa'a lama fa'a taa'e tokko akkuma ol seenan assalaamu alaikum abbaa ibalu qottoo naa kenni yoo jeen hayyahuudha ijoolletti kanna yoo jee eenyuun balleesse ansaniif dhufee as taa'u jira yeroo dheertuu jechuun keen ta'u dhufte haajaa kee osoo durfattee namni sun suduraan dabru jechuudha. Waan hundinuu qadara rabbiitiin taati garuu asbaabni barbaachisa sababsatu waan takka. Duuba waan jiru gaafataan kun furmaata barbaadaan kun jechuudha. Furmaata barbaadaa riqicha sunnaadha. Osuma manguddoo ergachuuf deemu kabiraa tokkoon wal taatee isaan wal dubbistee manguddoo ergate na dura dabre jechuu isaati. Warri leen hayyama godhe jedhe. Warri leen hayyama godhe jedhe. Silaa si'i lukkuun deemu ka gaalaan deemu dhufee si'i lukkuun deemu eenyu fudhata? Ka gaalaan deemu dhiisanii duniyaan yeroo har'aa keessatti foonii fi dhiigaa fi lafee uummataa irra itti jaalatamtee jirti. Nafsee uummataatirra uummata jaalatamtee jirti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan jedhe likulli ummatin fitnaa wa fitnatu ummatii almaal. Ummata hundaafuu qormaatatu jira. Qormaanni ummata kiyyaa horiidha jedhe. Horiidhaan qormaatame baniin Adam jechuudha. Utuhibbuuna almaala hubban jammaa jaalala hisaaba hin qabne diinagdee tana jaalattan jee rabbiin. Jaalala santu akkasiin rakkisee jechuudha. Kanaaf isaan dursan. Ati hiyyeessa waan taateef yamshi alfaqiir hiyyeessi beeyta yamshi alfaqiiru wa kullu shay'in didduhu hiyyeessi tokko ni deema wanni hundinuu faallaa isaa ka jirtu wanni isan kallafne jirtu dubbatu usunuma jedhaniin laalumaan halaalta jedhaniin bikka takka dhaqu ati maa dhufte jedhaniin wannaasu tughliqu duunahu abwaabaha namni isa asitti yoo inni as deemu jiraate dafanii hulaa isaanii cufan wataraahu mabghuudan walaysa bimudhnibin jibbamaa ta'uudha isa kana garta ka cubbuun dalagin bar kabadiin dalagin jedhe ويرى العداوة لا يرى أسبابها خنمني هندي إسان عدوي تي عدو ما أرقى maaliif aduwwiin godhatanii illee hin beeku namuu ijatti babaasa inni dubbatu bo'us jaaniin dha'uudhaaf. Hatta alkilaab idaa ra'ati idaa sarwaa sareenuu hatta gartee warra horii qabu dinagdee qabu yoo argite harrakate adnaabaha khadacati ladayhi wa harrakate adnaabaha akkana gajjejjettee isa biratti eegee isii akka sososoostii jedhe wixwix gooti jedhe. وإذا رأت يوما فقيرا عابرا نبحت عليه وكشرت أنيابها. Guyyuma tokko garte yoo hiyyeessa agarte isaa karaa dabru ilkaan isiidhaa irraa ol saayixeetuma itti dutti jedhe itti duttii bar wakasharat anyaabaha waan ajabaati jechuu tayyib itti duttii jechuu kanaaf akkas ta'uu beeki hiyyeessi kan namni hunditti qottisu yoo imaanni jabaan jiraate malee ummanni waa sin filatu saniif intalilleen si dhiiste warri illeenoo gamas dabre jechuudha. Warroota dinagdee qabu gaaf tokko dinagdee qabaataan tokko طيب إن هذا حري إن خطب waan jedhu duuba gurbaa tokkotu rasuula bira dabre. Nabiin rabbii ما تقولون في هذا الرجل jedheen mee gurbaa kana maal jettan jennaan قالوا رأيك في هذا نقول هذا من أشراف الناس nama dabre kana gartee maal jettan jeen rasuulli kunimoo jedhaniin ga'a. Kun yoo inni intala dubbifate namuu ni reebaanii miti ittiin fiiganiimi yoo inni araaraaf manguddummaa seenellee ebaluufuu dhiisne jedhanii ol kaaniimi jedhanii ni bara yoo inni haasawa tokko dubbatellee usaa nama guddaa dubbatu jira jedhanii miti jedhaniin duuba nabiyyi rabbi ni callise. Kabiroo hiyyeessa tokko bira dabre kana hoo maal jettaniin jee rasuulli kana yoo inni qaadhibatellee namni isa dhaga'u hin jiru manguddummaa seenu namni isa dhaga'u hin jiru yoo dubbate namni dubbii isaa odutti lakkaa'u hin jiru jee dubbate bar. Duba nabii keenya maal jedha alayhi salaatu wassalaam lahaadha khayrun min milli ardi misla haadha jeen. Kanamni tuffatu kanatu irra caala. Bobboonaan akkanaa dachii guutuu jiraaturra tokkicha kana irra caala jeen. Duba waan isin jennu obboleessa keenya ati hiyyummaan teessun rabbi bira gassin kuffistuu beeki. Hariyyuun ati irra caala. Isa qaadhimaa teesse fuudhe san harka dhibbasiitu irra caala jechuudha. Yoo ibaadaa qabaatte, yoo diin qabaatte, manguddummaan ta'e qeebalamuu baattus. Qaadhimaa keeysatti gartee oduu tee gartee dhagahuu dhabanis kophee yoo si fiiganillee kanaa inumaan tala teenya qaadhimataa jedhanii ati nama jabaa ta'uu beeki Allah biratti siin jenna duuba. Duuba malli kiyya maalii akkasitti namni biraa na jalaa fuudhee ja'a. Horiin qabu ja'a. Waan sii goonuu hin qabnu rabbi sii kadhanna rabbi si haa duroomsu durumti guddaan duruma qalbiiti duruma qalbii rabbi si haa kennu yoo qalbiin tee dureettii taate intala tana jaaladhe akkamiin taa jalaa fuudhu dadhabe ja'a. Waan jedhan dhiirri bikkan galleetti hin duultuu jedhan. Bikkan galleetti hin duultu jedhan dhiirri garte. Haadha takkittii jala sagalii rahmanni rabbii bal'aadha. Rahmata rabbii keetii eegi. Garaa kee bal'adhu. Firiin dhaqabnetu waliin hidhatini. Jaartii namaati jaartii namaa taraa gootee ciisu jirtu bilaashitti jaalattee garaan kee hin madaawini gaasirii kun hin ajjeesin uummanni qubas hin qabu jiru oofatu jira. Atis jiruu tee oofadhu. Bifa kanarra deemi waan uummata ilaalladhu. Tasirraan ijaan qaarsin ilaalladhu. Tasima kanaa taajira guddatti ilaaltu. Laalladhu san seenis hin jenna barakallah fiik. Obboleettiin teenya waan jettu gaafii lammaffaadhaa riqicha sunnaadha. Yeroo kutaa sagalii baradhu nama tokko wal jaalannee turre si fuudha jedheen irra hajame barumsa jira jedhee ofirraa dhoowwe barumsa xumuradhee jennaan hayyaa binaa nuun qaceeli gama haajaadhaa. Manguddoo ergachuu ni dandeeysa jeeni ni ergate manguddoo hayya argadhaa je'anii booda ammoo maallaqaan hojii dubbadhaa yoo akkas hin ta'in ammoo nurraa baqadhaadha jechuu isiiti. Tayyib gabaabinaan obboleettiin teenya tun jaalala gurbaatiin qabamtee jirti. Warri isiidhaa jaalala mallaqaatiin qabamee jira. Mucaan ammoo jaalala hiyyummaatiin qabamee jira. Mucaa hiyyummaan jaalattee gad sin dhiisu jette. Intalli gurbaa jaalattee gad hin dhiisu jette. Warri illeen mallaqa jaalate mallaqa gad hin dhiisnu jedhe dubbii wal lolte. 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 gabbara je'a maqummaan hin tolu. Mucaa gabbara gaafatanii mucaan 20,000 hin qabu. Bar gabbara jetti bar gabbara. Ka gabbara rabbi tokkicha maqummaanuu akka ittiin tolle mee ilaalame. Gabbara. Ka gabbara rabbi tokkicha yoo silaa beekan intala dubartiidha. Haala bareedaadhaan namni intala dubartiidhaa takka guddise jannata argatan jala dhokate malee yoo silaa beekan ni'imaa guddaa gartee rabbiin nuu kenne jedhanii yaadan silaa. Fuuldura isaanitti nabiin keenya waan jedhe man ibtuliya min haadhi ilbanaat من ابتلي بشيء من هذه البنات فأحسن إليهن كن له سترا من النار. نمني دبر دلو دبر قدسو كسارة الآلة دبر برسيسو كسارة الآلة هونغوت الآلة بلاش الآلة تبين كسيم تيوات بلاش فوقوت بلاش متاتا. من ابتلي من هذه البنات بشيء نمني قرمات من دبران تنرى وهي تكون إيه يو دبر أرقت قرماتمتي قرمات سنيرت يو أبستي أمو فأحسن إليهن كتلت اتدلق دبران سن كن له سترة من النار إبدر راقردو إساتاني جي نبي كان عليه الصلاة والسلام. كنافو أتي برد لو أجايب أرقت أكمتي دبر سلافو تبنمات نوماف قدسن قوف ستين ياچسون ست ألفات قوف ستين غرتي وباسون ست ألفات بريتشفتي أفسون ست ألفات اتدوين أمو فيتوا هند خيزت حالا برسيسون ست ألفات ما بكنا nama boru dallawasii ta'u ibidda jahannamiitirraa guyyaa namuu nafsii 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 jedhu san osoo beeyte jechuudha. Yaa ilma namaa kasaaratti ilaalin. Duuba warri amma gartee guddisa isii kasaaratti ilaalanii bu'aa sumatti irraa argachuu qabna jedhanii 200,000 fidi warra 300,000 warra 500,000 warra miliyoona waan na fakkaatu osoo cicciranii karattafanii miliyoona namaa fiddi jedhani silaa dubri. Ni gurguratan na fakkaata duuba haalli namni godhatu mallaquma haa argatu waa akkanaa miti dubbiin rabbii keenya dubbiin nabii keenya akkanaa miti rabbiin keenya waan bilaashii abadan duyda kee keessaa hin baafne hikmaaf baase waan uumeef qaba waan uumeef qaba kanuma bilaashii keessa ilmoo hin baafne waan uumeef qaba yoo ati gartee akka shari'aan si feetu si jaalattu sanitti isiisan guddiste. Girdoo ibiddarraa guyyaa qiyaamaa sii taati. Sababa isiitiin rabbiin ibidda jalaa si baraara jechuun waan itti toletti ooltee haalaan guddisteef jecha. Kanaaf gartee abbootiin gabbara gaafachuu hin qabanii. Wanni intalli gurbarraa fudhattu maharii qofa. Maharii irraa fudhachuu. Uffisa namni silaafuu nama ofii waa qullaan oofu nama uffisaan gomna isaatiin. Malee haadha abbaa gabbari horii itti oofi birdilimsii itti guuri mallaqa itti takashi kun waan jiru tokko miti. Kuni waan balbala cufe. Waan balbala khayrii cufee balbala zinaa bane balbala fuudhaa cufee balbala zinaa kabane kana. Sababa kana ka ilmoon abbaa hin qabne lafa guutte ilmoon rahmata hin qabne jechuudha. Ilmoon nama hin qabne ilmoo rahmata hin qabne beeke ilma rahmata hin qabne lafa guutee kana wottaaddara ta'a kana dhiitu namaan rifanne si dhabu gartee waan horii dhabu itti fakkaatu waan sibiilaa fi dhagaa dha'e itti fakkaata jechuudha si rifatu jechuudha kana wottaaddara goote addunyaan. Duuba waan jettu obboleettiin teenya tuni gartee nama kana gaa warri qeebalee hayyee gartee isinii kennine je'anii boodarra gaa kunoo mahariin duytan ukutanii akkam taana hambini sirraa dhoorganii dadhabanii ani sirraa dhoorgee dadhabe abbaan nu dide xukumiin keessan qaadii muslimaati. Xukumiin nama warrakkisee qaadii muslimaati. Qaadii muslimaatti dhaqe rakkina abbaa keetiif isin jidduu jiru haa laalu. Murtii haqaa isin jidduutti haa godhu. Murtii haqaa heeruma shari'aa akkas heerumsiisu. Heeruma shari'aa abbaa keessan loleeni adabe yookaan sobee yookaan loleeni akkuma hundattuu sirraa dhoorgee sirraa adabe akka inni ni ka godhu ka goosisu isa. Yoo qaadiin hin jiraanne wanni takka illee lafa hin jiraanne obsi. Obsi waan gootu hin qabdu sabbarii jechuudha. Yoo sabrii kee kana keeysatti faraja rabbiin siin fidin atu arguufi teessa. Inna Allaha maca saabiriina. Rabbi warra obsa waliin jira farajni sii dhufa. Obsi rabbi kadhadhu. Kanuma califteen taa'in hidaayaa ayyoo abboo rabbi sii qaceelchu. Ayyoo abboo rabbi sii qaceelchu. Dacwaa itti goosisi ammas. Wanni kun akka haraam ta'e hubachiisi. Karaa buufadhu isaan kana. Sossobadhu. Caalima itti fidi. Manguddoo khayrii itti fidi. Haala kanaan obsisin jenna. Yoo aalimman isaan dadhabde yoo sheekole manguddoon ganda warri aqlii qabu warri yaada qabu isaan dadhabe akkuma tokkottuu gassin dhiisnu abadan duunee banna malee intala tana irrumatti nyaanna jedhanii kanaan malee ima sin kennine ka jedhan taate gaaf kana qaadiin islaama si kennuu danda'a isaan sirraa dhorgee jechuudha. Kuni rakkoo intala tanaa qofa osoo hin ta'in rakkoo intala hedduuti. Rakkoo dubarran keenya hedduuti. Ka abbootiin bikka meeqaatamitti itti galchan jechuudha. Yaa abbaa zamana kanaa rabbi sodaadhu. Dhiiga sirraa bahe mucayyoon tee bar. Abnaa'unaa akbaadunaa tajrii cala al-ardi. Ilmaan teenya tiruu lafarra deemtu jaan. Ati akkamitti tiruun teesi jalaa haa madoytuu yaaddame. Namni tiruun isaa jalaa madoyte tabanaan shaayibar fokkate bade jechuudha. Ilmaan tee tiruu teeti tiruu teeti yaati. Nama haala bareedaa qabuun jaaladhu. Ka diinii bareedaa qabuun ka haala bareedaa qabuun. Duniyattiin gurguratiin duniyaan dhuftee kuttii fixeensa ganamaati. Fixeensi ganamaa dun itti baanaa yoo sukuta. Kana fakkaataa deebisan obboleetti teenya. Gaafiin tokkoffaadhaa gaafii dhaddacha jaalalaa keessatti gaafataa waan jedhu maqaan kiyya Etuqa'aa jedhama jedhe. Ani amma tokko dura bultii ijaaree jedhe. Yeroo gartee nikaa godhachuudhaaf ka'u manguddoo yeroo ergachuudhaaf ka'u ergachuu yeroo an barbaade jechuudha. Gama eeysuma kiyyatti erge isatu narraa haqa qaba isaan na guddise jettee gama eeysumatti manguddoo ergadhee mallaqa illee hanga tokkotti ergee akkasitti nikaa naa godhe. Boodarra ammoo gartee yeroo nuti ji'a sadi hojii bullu ani kan goone je'e akkana jedha duuba. Yaa banii Aadama maa aqdaraka yaa khiyaanaa banii Aadam yaa ganiinsa banii Aadam. Jalqaba jechuun waan gartee bu'urri hin tolin mana bu'urri isaa jaarmayin isaa ka jalqabaa halafa gassuu kan hin tolin mataan eessaa walitti qaba maree jalli nu gadi hin dhaabbanne. Duraanuu ni keenyi inni godhe hin jiru. Garri haadhaa firri haadhaa nikaa isii godhuu hin danda'an. Gosti haadhaa jechuudha. Gama abbaa qofa. Warri nikaa godhuu danda'u isii gama abbaati. Aanaa gama abbaa jechuudha. Abbaa isii, akaakuu isii, obboleessa isii, obboleessa gartee abbeeraa isii, waa akkasa yoo ilma qabaate ilma isii. Warroota kana nikaa godha. Duuba wamaca dhaalika sanuma waliinuu mallaqas liqimse nikaan goone jedhe ammas. Nikaan goone jedhe. Isiinis wallaalchi waan nama hin goone hin qabu dogongora guddaa seente abbaan isii dhale osoo jiru abbaa guddise abbaa godhatte. Abbaan si guddise abbaan ima siif hin taane abadan. Suni sima guddise jedhama malee abbaa ta'uu hin danda'u. Abbaan kee osoo waan fedhe ta'elleedha kama si dhale san. Ka si dhale san jechuudha. Kanaaf wanni sirra jiru dogongora ta'uu beeki. Nikaa san irra deebi'aa haareyoonfadhaa abbaan keessan isinii haa godhu. Wa illaa gumna keeysa jirtaa jechuudha. Haraam dalaguu jirtaa jechuudha. Osoo shari'aa dhageessoo kadditu taate itti dilooytanii gaafatamta. Duraa yoo wallaal si godhellee. Gadameessaan kee yoo qulqullaawe adda hafa adda dhaabbadhaa osoo gartee haydiin dhiini si dhufee osoo gartee inni sitti hin dabalamin si'ii qulqullooyte booda haala sanitti nikaya haarayaa fi maarii haarayaa godhatee si fuudhuu danda'a jechuudha. Akkuma hin taane sanittuu akkuma jirtuttuu jaartiin karaa rabbi irra jirtu akkuma jedhan sanii akkuma nikaa godhe sanittuu ni waakkate ammas ilmi namaa rabbiinuu ganaa wayi nama dhiisaare. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. رب غننا رسولا غننا كان يا ربين من صفات المنافقين والجنون صفة منافق توتات إذا تمنى خانة يو أمانة نغناجي ilmi namaa kun ati amantee yoo waa itti haasawatte naadhoo isii jettee si ganee facaasa. Ati yoo isaa kana amantee waa bira kaayatte eessatti arge? Yoo na bira kaayatte ragaa fidi siin jedha. Sifa munaafiqaati jechuudha. Duuba yookaan abbaan hacuucee qabee anni kaan goone jedhee sodaatee ani sin goone jechuun isaatillee ni mala. Walaa kulliin obboleettii teenyaa waan jennuun. Sillee wallaalchatu abbaa keetirraa si maysee abbaa guddisaa si filachiise inni kanaa godhu jette amma shari'aa yoo dhageeyse yoo beekte sirratti waajiba gara abbaa keeti deemi nikaa abbaan keessi haa godhu haala saniin nuu qabbanaa'u isin jenna. Baarakallahu fiik. Iyyannoo lammaffaadhaa dhaddacha jaalalaa. Gaafattuun teenya dubbii dheertuudha dubbatte. Dubbii dheertuu dubbatte. Jaarsarraa waywaatu jirti. Yaa jaarsa dubartii waywaachise. Yaa jaarsa dubartii rabbiin amaanaa itti kenne waywaachise. Amaanaa kan nabiin itti kenne. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Istawsuu binnisaa'i khayraa jedhe. Jara kana naa qusadhaa. Waliif dhaamaa jara kana khayrii dalaguu. Toltu itti ooluu. Irra wal jajjabeeysaa nuun jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ima Allahi jeeni bar gabarra rabbii. Isii humni laaftu, ta malli laaftu, ta daftee sobamuu dandeessu tan. Ta isiin laaftuu ilmaan lallaaftuu walii walitti dhiisee biraa qamaatii seene jechuudha. Miidhama guddaa seente boleetiin teenya. Boleetiin teenya tun waan jettu duuba isaa hojii hin qabne na fuudhe jaarsi kiyya kun obboleeyyan isaatu gargaaraa ture jette. Gaafa koovidii gaafa gartee dhukkuba koronaa vaayirasii san warri obboleeyyan isaa hojii dhabanii akkasitti manatti deebi'ee suusii na jalaa baratee jette. Jalqaba waan jennu kan irra of kaa'an rabbi. Dhiirti takka ta humna qabdu ta dandeettii qabdu harka marattee damoosa makluuqa biroo kan nama biroo eeggatu hin qabdu. Waan nama biroo kiisha nama biroo eeggatu hin qabu. Tattaffatuu qaba. Guyyaa akkanaatti dhufa kunoo gaafa namni nafsii nafsii eessaa sii fida xiyyaafuu uf dadhabee jiru. Gaafsan dalagaa waan xabi'aa isaan ta'iniif laal aaree yaadee maal ta'e qamaatii seennate jechuudha. Sijaaraa seennate jechuudha. Almacaasii tajurru bacduha bacdaa macaasiyaa wal harkisti farshoo seennate sijaaraa itti xuuxee jimaa itti ciree farshoo seennate saahiba sareedhaa ta'e jechuudha kan karaarratti harkisu. Sanboota gartee ilmaan isaa jaartii isaa saamu malee inni takka namne jechuudha akka isiin jettu kun dhufee warri kiyya gartee anaa rakkadhee cinqame waan ta'u dhabe ilmaan tiyya gartee akka itti guddisu na jalatti rakkatte mana namaatti dalagadhee jettu kun ollatti dhiifataa deeme wama namni na ajaje hunda dalagee inni sanuu saamare mana taa'e. Ka gaafa isiin suuqii banatte saame kun bar gaaf sanillee numa saama karaa adda addaatiin waan isiin humna isiitiin dhiiga isiitiin nafiftee kaattisan dalaydee walirra kaattisan jechuudha. Wal dhabnee duuba adda bahee jetti warri kiyya na fuudhee suuqii naa banee jetti suuqiin na wayoyte naa bara kooyteetti gaaf kan dhufe na kadhate waan gartee qabu na jalaa saamee baqatee jette. Duuba ni sobaman itti fakkeeysa itti booha yoo fedhe imimmaan kijibaa kana. Sobeeti akka isiin himatte san gingilchee dabre jechuudha. Mi'eeffataan garbuu warra soddaa liqeeffate jedhanii gaaf kaanillee ni dhufere. Saamni na saame sun hedduu na cabse, ammallee warri hiyyeetti naa dabalanii jetti. Mallaqa biroo naa kennanii ammas suuqii wayyeeffadhe. Ammas guyyaa kaan dhufe jette, ammas miila jalan na jige jette. Mi'eeffataan garbuu warra soddaa liqeeffate jedhanii harkaan na baratti tolu soso'a jedhanii ammallee inni hoo amaluma isaa san itti fufa jechuudha. Dura gartee horiirraa eeguudhaan duratti maaltu horii san isa fuusisaa? Waan horii isa fuusisu san irraa muruu qabda. Warri keetillee diiniin si kenne, tana booda sin beeynu sin je'an, dura gartee isaa kana leenjisuu qabda. Ofii dhiyeessuudhaan duratti leenjisuu qabda. Osoo suuqii kee naqin, osoo mana kee naqin, osoo kiisha kee garsiisin leenjisimee ji'a 3. Isaa nagahaa ji'a 3 leenjisi ilaalime. Feetu mana kireessii fi ollatti. Faguma saniitti tiisi. Leenji'e isaa saahiba gartee masjidaa ta'uu isaa, ka midhaan qofa nyaatu ta'uu isaa yoo garte, istikaaraa keessa laati tawakkaltu jedhi ofirratti seeni. Wa illaa yoo akkas hin ta'in isumaa laaqamaa kana, laa yuldagu lmu'minu fi juxrin waahidin marratayn, namni mu'minaa boolla takkitti keessatti taraa lama hin ciniinamu, hin iddamu. Akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Isumaa haala hin jirjiiratin lammata ammallee deebitee hojii sobamuun hin jiru, leenjisi. Tawakkaltu jedhachi booda salaata istikhaaraa ka filannoo salaati, namtichi kun khayrii na qabu moo naan qabu, achi booda karaa filannoon teessi qaceelchite qaceelisin jenna. Sagantaa keenya asumarratti dhaabbata. Rabbiin waan barane nu hafaamsiisu, itti nu hadalaysiisu. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة، إلى اللقاء. Maashaa Allah, sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa Sheek Muhammad Waadoo, Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Beekumsa irraan beekumsa isinii haa dabalu. Nullee warra waan dhageenyerraa fayyadamu nu haa godhu. Egaan kabajamtoota dhageeffattoota keenya, sagantaa keenyarraa barumsa guddaa argattaniirtan jennee abdanna. Gama keessummeessuutiin Anfarhee Adam kutaa teeknika Nuurul Hudaa hojjetamuudhaan isin wajjin turre. Hanga sagantaa soora qalbiitiin walitti deebinutti nagaa Rabbi keessa nuuf jiraadha. Jiruu qananii keessa qubadhaa. Milkii duniyaa akiraa argadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. نور الهدى صور قلبي مسلمة، صور قلبي مسلمة.